ኦኬ ነገ እንኳን ከወደብዳር ላይ ወከጅ ተነጥቶ እንደገዘን ሲነገው አስተነሴና አቋ በከሙ በከ ካናቲ ንልኩና አጭቦዳ በከ ካና ካን ፍለኑፍ ሐለ ስልኪን ከኛ ስለ ቪዲዮ ትወራበሜ ደልገጪ ሲወራበ ሙሳ እኔ ራፈኑ አስረኩና ስልኪን ደልገጪ ሲወራበሜ ባንተ በከ ቪዲዮች ጅሩ ካለተማን ቪዲዮች በከን ጅሩ ንበርባና erga barbaanne video keenya asti ni arganna erga kanaas video chi ala kanan waraabame man jagasna okay tanuma amma bakkaduwa kanatti bakka kana lukuttani foto rakafattu achi boda fundo takana buttani bakka kana kana garu buttani achi boda as niflattu tikuttani echun dudu basa amma kanatti tikuttu amma kanatti neva achi boda bakka media jedu kanar kuttani asru kuttani bakka kanar kuttani kaleri kana gurracha sini biasa asru kuttani bakka kana kaleri kanar kuttani asitti rahatti kotu nguddiftu akana hola guttu erga hola guttani boda ubake sani akana galchitula akana tikesa galchitu fakkenya akana buttula gara oliti soldabu sai gattani gara gaditi sgari debu sai gattani bakka mila sa fite mila sa sanatti akana buttani buttane isa kana dirisane si worgite istane erga katani gara oliti namala mullatar sana ol buttani duchitan fakkenya walisane gudistane trakongo mila sa akana ti qubasa mila sarra inaan biftani achi boda bakka kana nerkuttan erga achi rukuttani boda tikko akana buttan dufe itti gala gaafan itti galu amma itti galera akana hundatti futan nerate bakka kana rukuttani irraa balleetan dudduubatti akkana deebi'e alanni miila isaa iddee kanaa kunoo bakka kana laal alanni miila isaa iddee kanaa fixachuu isaa ijaan argitan iddee kanaa biqirtaa ifama kaleerii wanti goonan naqee balleesse asirra guttaniinnaan deebi'a amma deebi'eera jechuudha gaafana deebi'uu miila isaa laaltanii akkana fuulduratti buttu ammas akkana fuulduratti buttu qubaan miila isaatiif harka isaa akka inni dhagee ittiin tuqu bakka kanatti argaattan ilaa xiyyaattii isii kunuu lasii diimtu kana isiin kun wanticha waraabaati isiin ofiisiiti erga achirratti dhaabdanii ammas quba keessaniin bakka kana qabdanii kanaas harkiftu amma dhageenan itti galu maal gootanii alanni akkana irraa badde iddee kana rukuttanii amma deebitanii asuma dhuftani sii kana bakka inni alanni sii kana isinii baase gara oliitti gara gadiitti darbitiraa sii kana amma kana akkana buttan okay ammas hamma inni dhaqee dhumutti
Gootanii akkana buttan. Okay. Itti booda baay'ee hamma gaa bakka kana rukuttan. Okay. Dhumeera jechuudha. Fuuldura deemaa dhuma. Yalaa. Okay. Baay'ee hamma gaa bakka kanaa kana gaafa kana gootan as rukuttanii daawunlood gootan ispoortii jettanii gadi buuftan. Amma gadi bu'aa laa. Gadi bu'eera. Amma lafaa isa kana balleessanii bakka kana rukuttanii as rukuttanii. Okay. Achi booda amma gaa footoo sasilee irraa kaafatan sana footoo irraa kaafatan sana fiddan naxxanii eessaa akka inni galee isintuu beeka silkii keessan irratti. Achi booda akkana qabdanii fuulduratti guttan bakka keellootti kana qabdanii kana harkiftan dheeristanii achi booda akkana rukuttanii bakka kana rukuttanii as rukuttanii bakka kana rukuttanii dhattanii fiddan. Bakka kanatti akkana rukuttanii fuula guuttan. Okay. Dhiifama kun isa dalagamee jiru isa kanaa miti inni dhufuu qabu ture. Isa kana irraa balleessine. Isa kana irraa balleessine isa kanaa miti inni dhufuu qabu ture. Inni dhufuu qabu ture isa kana. Isa kana kunu. Eessa rukuttanii bakka kana rukuttan as rukuttanii of gootan fuula guuttan achi booda erga fuula guuttanii akkana ala inni jedhu okay jettanii isin immoo maal gootu bakka kana kana qubaan gara rukuttanii bakka kana rukuttu yoo inni eddee kana inni isin eddeen kun magariisa irra jiraate rakkoon qabu magariisa irra jira sila. Itti rukuttanii as rukuttu of gootan irraa badeeraa jedhe bakka kanatti buttanii hamma immoo isa laxxu deebitanii bakkuma viidiyochaa maratan viidiyocha isaan maratan fiddanii bakka kana rukuttan of gootan ammas isas immoo akkana rukuttan. Bakka kana rukuttanii asuma rukuttanii isii kanan akka eeggattan gaasiin achirra jiraachuusi as rukuttanii ammas lama guutee ammas akkana buttanii eessa laxxanii adduftani asuma miidiyaa bakka jedhu dhuftani. Viidiyoo keessan amma dhaxxanii fiddan ammas bakka kana rukuttanii asitti rukuttanii achi booda gad dhuftanii bakka kanatti akkana rukuttanii okay isii kanaan akeekkattanii waan ta'eef asitti rukuttanii itti guuttan okay sadi ta'eeraam sadiitu fuula guutee fakkeenyaaf sadi fuula guute isa sadi fuula guute kanammoo fakkeenya namaa afur gochuudhaaf akkanatti gadi buttanii sadarkaa sadarkaadhaan akkana gol caalaa jiru argattanii akkana qabdanii okay walitti siqee irraa akkasuma barbaadanii walitti butama. Akka inni walirra hin darbamne eeggattanii ammas bakkuma kana rukuttanii dhaxxanii fiddan hamma barbaadan isintu beekata gaa'i hamma shanii hamma kudhanii hamma torba jaha akka barbaadanitti isintu dhaqee fudhata dhaxxanii fiddan ammas asuma isa kana kana gootanii eddeenuma kana rukuttanii of gootanii achi booda asitti deebitanii.
Okay. Ayyee amma fakkeenya isaa. Ayyee. Afur godheera jechuudha. Barbaadan shanis jaas hamma barbaadan godhachuu mirga qabdan hin dandeessani jechuudha. Achi booda fakkeenya yoo inni asitti siniidha fakkeenya makirritti sii kana laaxirsii wayii walakkaa kanatti warga dalattan ta'e walakkaa kanatti sii kana hambisa. Isa kana immoo fakkeenya bakka ala bakka kana rukuttanu sii kana kana bittan. Walakkaa kana balleessee la. Hin jiru walakkaa kana waa. Walakkaa kana jirti. Isii gadiitti gad dabarsitine. As rukunne. As akkana finna. Asii badeera. Haala kanaan balleessine. Fixuu ni dandeenya jechuudha. Waan rakkoo yoo jiraatu ta'e fakkeenyaaf rakkoo qabaatu ta'e. Asii achi kana iddee kana qabne. Kana bo'o asii achi isii kana bubbunne. Bubbunne sirreeffannaa jechuudha. Okay. Haala kanaan gabaa danda'an jechuu dandeessanii jechuudha. Galatoomaa ulfaadhaa bakka kana rukuttanii ekispoortiin egaa maal rakkoo maalii qabatee as rukuttanii saa lorgootan jechuudha gaafa kanaa asiin gadi fidee asiin gadi siinii gahe. Galatoomaa ulfaadhaa nu jajjabeessuun dagatanaa sheer laayik sabiskiraayib gochuu akka hin dagan isin jaallanne.